بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barumsa keenyaa qadarsii kitaaba Alwaajibaat Almutaxattimaa osoo waraabu jiru karaa dhaamne, insha Allah torbaanii kan oofnu jechuudha. Insha Allah yoo Rabbiin keenya nuuf fedhe darsii 26ffaadha. Mata duree waa'ee alkufru kufraan achirraa eegalana fakkaata. قال الشيخ الإسلام، شيخنا إسلاما نجي، الكفر كفران، كفرمان تلما جي أين كفري دا كفرين gosa lama qabdii jee. النوع الأول، أين الندرا، كفر يخرج عن الملة، كفر ما نما baaftu، إسلامنا irraa nama baaftu jee. وهي خمسة أنواع، isiin aynatoowwan shan qabdii jee. النوع الأول كفر يخرج عن الملة، أين الندرا كفر ما نما baaftu، عن الملة jechuun islaamummaa irraa nama baaftu jee. وهو خمسة أنواع، isiin aynata shan qabdi. النوع الأول، أين الندرا، كفر التكذيب، kijibsiisuudhaan kafruudhaa jee. كفر التكذيب، kijibsiisuudhaan kafruudhaa jee. Maal kijibsiifte? Ergamaa Rabbii, Qur'aana, islaaminaa kijibsiisuudhaan kafruudha jee. والدليل قوله تعالى، kanarratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين. سورة العنكبوت keessatti akkana jedha Rabbiin. ومن أظلم، eentu irra kaafira، eentu irra jallaadha، eentu irra ظaalima، ممن افترى على الله كذبا، nama kijiba Rabbi irra kaayarra eentu jallaa ni jiraahii jee. ومن أظلم ni jira، eentu irra kaafira، eentu irra ظaalima، ممن افترى، nama Rabbi irra kijiba kaayarra، ممن افترى، nama kijiba kaayarra، على الله، Rabbi irra، كذبا، kijiba ta'uu osoo beekuu jechuu، أو كذب بالحق، takkaahoo Qur'aana buufame kana ka kijibsiisarra namni kaafiraa ni jira? Ergamuu Nabi Muhammad ka kijibsiisarra namni kaafiraa ni jira? لما جاءه، hoggaadhaanii fi isa dhufe jee. أليس، hin taane، في جهنم مثوى للكافرين، jahannam keeysatti، أليس، hin taane، في جهنم، ibidda jahannam gaashiree jahannam keeysatti hin taane، مثوى للكافرين، galmaa qomsumti warra kafree hin taane tahuu hin dhabne taate jechuun. ومن أظلم، eenyu irra jallaadha، ممن افترى على الله كذبا، nama kijiba Rabbi irra kaayarra namni jallaadhaa ni jira? Hin jiru lakki. أو كذب بالحق، takkaa'u ka Quraana kijibsiisarra namni jallaa ni jira? لما جاءه، hoggoodhaanii fi isa dhufe jechu, Quraanni islaaminaan hogguu isa dhufte. أليس، hin taane yaa ilma namaa، في جهنم، ibidda jahannam keeysatti، مثوى للكافرين، galmaa qubsumti kaafiraan taaneehi tahuu hin dhabne taate yaa Rabbi gooteefi jirtaahi jechuu. النوع الثاني، aynanni lammaffaadhaa، كفر الإباء والاستكبار مع التصديق jechuu. كفر الإباء، diduudhaan kafruudha، والاستكبار، boonuudhaan kafruudha، مع التصديق، dhugoomsuudha wajjiniin. Isin islaamummaan tun dhugaa ta'uu wajjin, yookaan ergamuun Nabi Muhammad dhugaa ta'uu wajjin, Quraanni dhugaa tahuu dhugoomsuu wajjiniin jee. والدليل قوله تعالى، kanarratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti. وإذ قلنا، odeysime yaa ergaa kiyya Muhammad, wayta nuti jenne، للملائكة، malaayikaadhaan kani jenne، اسجدوا لآدم، aadamiif sujuudaa kani jenneen. فسجدوا، duba malaayikaan sujuudde gaggodhatteefi salaamtaa gooteefi abbaa keenya Aadamiif. إلا إبليس أبى، shayxaanaat dide malee, abbaa murraa Ibiliis abbaa shayxaanaatiitu dide malee. واستكبر، ni boone. وكان من الكافرين. وكان شيطان نته من الكافرين ور كفر الراه ته. مالين بونو داني ور كفر الراه ته. أنا نما ها أنا إبدر أنا أمتي إذا خلق الرا أمتي سجودنا جت تاجيتي بونه كفرتشو. هاي أنه ثاني أنني لما فادا كفر الإباء دودان كفروده والاستكبار بونودان كفروده مع التصديق دقوم سودا وجن دقاته سيدا دقوم سودا وجن. والدليل قو إسلامنا دقاته سيدا دقوم سودا وجن، قرآني دقاته سادا دقوم سودا وجن، نبي محمد دقمان إرقى ربي تهو دقوم سودا وجن بوننت ديدودا. والدليل قوله تعالى خنرت رقان جج ربي والتهيتي وإذ قلنا ويتنتي جنمي وديسي للملائكة ملائكة دان خني جنة اسجدوا سجودا لآدم آدم سجودا فسجدوا ملائكان هنتي سلام تاداف سجود بونجي إلا إبليس أبا شيطانا ديدي ملئ سجود جي واستكبر نبونجي كمت افتو لجتشو فنيان لابي أنا بيدر راومتت إذا خلوك راومت خنا سجودنا جتا جيبونا جدو فنيان القبيح. وكان من الكافرين وكان بالإباء وكان شيطان تهديد في بونودان من الكافرين ور كفر الراهته يجي. الله سبحانه وتعالى أعلم. إن شاء الله ورمسا الرا أسرت يوني في دامني بريدانا تربي درسي اتيانتو ولدت خديب نتها فلي ربي قداتين ربي نفالافسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.